ጥሎብኝ የኢትዮጵያ ወንድ አልወድም። ጥሎብኝ ነው ማልወዳችሁ። እናንተ መች ሴት ልትወዳላችሁ? እናንተ ሆድ ብቻ ሆዳችሁ አይጉደል፣ ሆዳሞች። እናንተ ኢትዮጵያም ኖራችሁ አትቀየሩ፣ ከኢትዮጵያም ውጭ ስትኖሩ እናንተ አትቀየሩ። እናንተ በሄዳችሁበት ያው ናችሁ። ጂም ቤት አታውቁ፣ ከኢትዮጵያ ውጭ ኖራችሁ የልብስ brand አታውቁ፣ የሽቶ brand አታውቁ፣ Valentine days አታውቁ፣ የሴት ልጅ ስጦታ አታውቁ። እናንተ ምንድን ነው የምታውቁት? ምንም ወሬ ብቻ። አንድ ኮልኮሌ መኪና ትገዛልኝና ቤት ሲመስል እዛ ውስጥ ተቀምጠ ይሄ የፈረደበት ብሔር አለ እዛ ውስጥና ስትል ትውላለህ። ከዚህ ውስጥ ምን አለ? ከዚህ ውጭ ምንም የለም። እናንተ ሀበሻ ሴት የምታገቡት ሆዳችሁን ስለምትሞላላችሁ ነው። ገባችሁ አይደለ? እሷ ስለምትሰራ ነው። የውጭ ዜጋ ካገባ ግን እሷ ምግብ ስትሰራ አንተ ዕቃ ታጥባለህ። እንደዛ ነው። ራስ ወዳዶች ናችሁ እናንተ። እኛም ለዛ ነው ወደ ሌላ የምንሄደው። ከእንደዚህ አይነት ሰው ጋር ምን አደረቅኝ? ሂዱ ከዚህ በእናታችሁ። Ashamaa harka fuunee hordoftoota chaanaalii kiyyaa jirtu baga nagaan karaa chaanaalii kiyyaa dhuftanii chaanaalii kiyyaa faaraa yoo taatan sabskiraayibbii godhaatii karaa maatii kiyyaatitti dabalamaa isin jedha. Har'a viidiyoo addaa tokkoon qabadhee isin yaadhee akkuma mata duree kiyya irratti agartanii jirtu shamarree kanan qabadhee isin dhiyaadhe batalee warroonni dhiiraa. Obboleettiin teenya tun sammuna kana TikTok irratti asiif achi baay'ee deddeemaa jirti. Warra dhiiraa hedduu komachaa jirti. Dhiira Habashaa hedduun jibbaa baay'ee tokkoon isaan jibbaa xaloobbiin Habashaa wandochi jettee jirti. Maaliif akka jibbite garuu sababa qabaachuu dandeechi. Sababni ishiitis yoo ta'ellee nama tokkorraan dhiirarraa nama tokkorraan miidhamte ta'uu danda'a. Nama tokkorraa yoo miidhamte garuu dhiira hunda bakka tokkotti qabdee Habashaa dhiira Habashaa hunda jibbee jira baay'ee tokko jetteerti. Asirratti an obboleettiin kiyyaa yoo miidhamtes dhiira tokkotu ishii miidhe kan sabuma jaalala jedhamu kanaan jechaadha. Karaa biyya galtee turtee achitti tokko yaa bareedduu tiyya yaa sukkaarii tiyya yaa dammii tiyya Dubaay keessa kan hoggaa meeqa hojjette irraa xaragatee natti fakkaata. Haala irratti aariidhaan jirti. Baay'ee aartee jirti natti fakkaata. Garuu mirr jetteeti dhiira Habashaa hedduun jibba kan jettu jechaadha. Tokkotu ishii miidhee yookaan achumatti birrii ishii irraa fudhatee egaas dhufte immoo yookaan jaartii wayii qabata namtichi jechaadha. Sila kanaafuu kan tokko balleessee hunda bakka tokkotti ol qabuu baatte shaggaa natti fakkaata akka yaada kiyyaa. Micayyoon tuni yeroo hundaa garuu beekamtii argachuudhaaf wanta ishiin hin goone qabdu wanta hedduu gooti jechaadha. Tanaan dura yaadattoo taate karaa waggaa tokkoof deema moojii meeqaaf deema. Fuula kiyyaa tajmilii hidhii kiyyaa marfee waraannadhee jira. Marfee dogoggoraa na waraananii hidhiin koo baay'ee na dhiite na dhukkubaa na madaa'e hidhii kootirra darbee ijji koo hunduu na dhukkubaa ijji koo ija kootu banachuu dadhabeette hedduu bochii turteedha. Yaadattu dheetana saba. Baay'ee bochii namni ishiidhaaf hin gaddine yookaan namni ishiidhaaf hin azanne namni tokko hin jiru miidiyaa mollaan jechaadha. Baay'ee ishiidha azananii kan ishee gorsanii kan ishee maal jedhan yoo bochuu akkasitti jechaadha. Hundi keenya dhugaa nutti fakkaate ishii wajjiniin ayizoosh manaamna jechaanii kan turreedha jechaadha. Garuu torbee lama mujjee tokko turte piraank dheettee nutti dhufte jechaadha. Yaadattoo ta'e piraankidha jettee achumaan immoo kun asiin darbeedha mi'a hafuun booda gabaan ishii qannas qannassoo jedhu dhuftee maal jettee micaan sarrii kiyyaa na daffaree yookaan immoo afaan Oromoo na gudee immoo maal jettee dhuftee TikTok irratti na qabaa na gallakkisaa jettee chaanaalii isheetti irrattis akkasuma jettee yaa'u namuu ishee amanuu didee maaliif duraan sobdee jirti gaa dhugaa ta'ee soba ta'ee garuu ammas rabbitu beekaa nu hin beeknu gizee isas dhufte namuu ishee amanuu dinnaan achumaan badde jechaadha baddee karaa biyyaatti galte natti fakkaate haala irratti biyya galte yaa'u egaa biyya ammoos karaa Dubaay deebitee kinoo na qabaa na gallakkisaadha jechaa jirti. Asirratti dhiirri Habashaa mullaa nan jibbe jechuun dogoggora kun maaliifi dhiira Habashaa keessa abbaan kee jira, abbaan ishee jira, obboleewwan jiru, faamilii hedduutu jira jechaadha. Dhiira Habashaa bakka tokkotti walitti qabdee osoo hin ta'in namtichuma balleesse san dhukkee irraa kaa'u kaastee bareeda yookaan yaada kooti jechaadha. እና shamarroonni hedduun immoo kan ishii galateeffatan kan ishii jajjabeessan akka hedduudha jechaadha. Dhugaa Shaggaa nu gootee kan nu dubbachuu hin dadhabne nu dubbattee sirriitti itti muddi kan jedhan hedduudha. Kan shamarranii kan shamarranii nan dhibu maaliif shamarran irra dubbachaa jirti. Dhiiraa bashaatan jibbee waan jetteef xiqqoo shamarran waan dandeeggaruu qaba. በተለይ warroonni dhiiratis akkasuma jedhu tokko tokko beektu. Tokko tokko warri dhiiras goobaziidha dhuguma jettee kan jedhu hin jira jechaadha. Sila kanaafuu mucayyoon tun xiqqoo sammuun ishii fayyaa nagaan hin qabu natti fakkaata. Malee nagaadhaaf akkana ishiin godhu amma gabaan ishii kaff fedhutti ishiin waan ሀበሻ ወንድ ችግር ያለብኝ ስራ ሀበሻ ወንድ ችግር ያለብኝ ከቁንጅናችሁ ሰነፎች ከመልካችሁ ላይ ከቁንጅናችሁ አይደለም ከመልካችሁ ላይ አይደለም። እኔ ችግር ያለብኝ ችግር ያለብኝ ሰነፎች ስለሆናችሁ ነው። እኔ ሰርቼ ራሴ ነው የማኖረው። ወንድ አያኖረኝም ሲጀመር ማለት ነው። አኖረኝም አያውቅም። ደግሞ የሀበሻ ወንድ አኑሮ አያውቅም። ቤቴ ላሳየ እንዴ? ሰርቼ ለፍቼ ያመጣሁትን የምኖርበትን ቤቴ ላሳየ ላሳየና። Okay ገና መነሳቴ ነው። አልተጸዳም፣ ችግር የለውም። Okay okay። እዛ ጋር ቢሮ አለኝ። Okay እዚህ ጋር ያው እየበላው ነው። ቲቪም አለኝ፣ ችግር የለውም። Okay እስኪ ወደ ሽንት ቤት እንሂድ። Okay ሽንት ቤት ስንገባ ይሄን ይመስላል። ታጥብ ያለው አቆሸች ያለው ችግር የለውም። በኋላ ያጸዱታል እና ይሄን ይመስላል። ሌላም ሽንት ቤት አለኝ እዚህ ጋር ችግር የለውም። ሌላም ከፈለክ እዚህ ጋር Akkuma agartan manni obboleettii teenyaa kinoo akkana fakkaata. Ani dhiira malkiin isaa homaa naan godhu malkiin isaa nan barbaachisu hojiidha. Mana keessatti kan agarsiisa yoo barbaaddettee mana mana isheedhaa sin daawwachiisteerti jechaadha. Dhiirri Habashaa warri hojiin hojjanne egaa barnoota irraa fudhadhaadha. Asirratti jiru dhiirri Habashaa hundi tokko miti. Tokko tokko malee irra caalaan isaa kan hojjetee buluudha kan dafqa ofii xab godhanii dafqa ofiitiin itti jiraatan jechaadha. Sila kanaafuu mucayyoon tun wanti ishii barbaachisu ishii wayin hikiminnaa wayii ishii jechuudha. Hikiminnaa wayii jechanii ishii akkamsiisuudha yookaan immoo hiriyaa qabaatte hiriyaan ishii gorsuudha. Maaliif hunda walitti qabdee dhiirri Habashaa akkanaa jechuun gaarii mootii dhiirri Habashaa hojiin hojjetu homaa hin qabu jaalala hin kennu hin beeku jettee jirti. Warri jaalala hin beekne immoo jaalala baraddaa dafaati yeroo arrabni simbira hin geenye jechaadha. Yeroo arrabni simbira hin geenye dafaa jaalala baraadhaa jaalala hin beektanii. Malkiin asfallaagii mootii barbaachisaa mootii waannan hojii hojii. Hojii hojjechuudha nu kanaaf lammii biraa filachaa jirra. Lammiin biraan wajjin nu hojjetaa hojii nu gargaara. Sila kanaafuu dhiirri Habashaa immoo taa'eetuma baqqaa taa'eetuma nyaachuudha siniin jechaa jirti. Haadha manaa keessan gargaaradha. Sixootaa bituu baraadha kennaa jedhama. Kennaa bituu baraadha. Biraandii shittoo bituu baraadha. Kuni gorsa mucayyittiiti. Yaa shamarran keessan akka lammii biraa biratti akka hin deemne barbaadan kana kana goggodhaa isiniin jechaa jirti. Isin gorfachaa jirti. Arraba keessaa gorsa isiniif kennaa jirti jechaadha. Rabbi obboleettii teenyaaf qalbii haa deebisuun jedhaan yoo akka yaada kiyyaa maaliif dhiira hunda bakka tokkotti walitti qabdee arrabsuun dogoggora. Nama ishii balleessisan isuma bichaa oromoomatti baastee dhiirri kana akkanaa dhiirri akkana akkanaa jira barnoota isin ta'a ijoollee shamarran biraatiif jechaadha. Dhiira akkana akkanaatu jira dhiirri akkanaatu jira jechee haala barumsatiin osoo nu qooddee bareeda ture ishiin garuu karaa arrabaatittii fi dhiira hunda bakka tokkotti qabdee qeequudhaaf dhufte jechaadha. Sila kanaafuu rabbi qalbii ishiidhaaf haa deebisu karaa gaariitti isiniin jedha. Ishii hordoftoota chaanaalii kiyyaa samuunii kana footoo kana namni hin agarre hin jiru viidiyoo yookaan footoodhaan akkatti poostii ta'aa jira jechaadha. Shamarran keenya kinoo akkatti feestaalii istaayilii godhanii feestaala uffatanii nu dhufan jechaadha. Feestaalli kun uffatamuu kan jammare ijoollee keenya Saawud Arabiyaa mana hidhaa keessatti dararamanii jiraniif sagalee gizee ta'anii amma garuu shamarran keenya muudii yookaan istaayilii godhatanii kinoo akkatti qullaa footoo kaanii poostii godhan jechaadha. Akkam garuu haalli isaan haa galuu didee nuuroo wuddii jedhaniiti. Nuuroo wuddiidhaa uffata uffachuu hin dandeenye feestaaluma meeqan bitamte taatan beekne ishii qarshii ishiidha. Feestaaluma tan uffannee jiraachaa jirra jechuu isaanii natti fakkaata haala irratti. Isti rabbi qalbii nuuf haa deebisu. Shamarran keenya bara kana maraachaa jiru. Qullaa akka tas baatee viidiyoo waraabdee, footoo waraabdee poosteef gochuun maal jechuu akka ta'e dhugaa rabbii hedduu tokko nama gaddisiisa jechaadha. Bara akkamii keessa akka jirru, barri kun bara dhumaat kan jedhame dhugaa dhugaa namatti fakkaata gisee tokko tokko ilaallu haala jireenya irratti jechaadha. Dubartoonni keenya kinoo akkatti feestaaliidhaan qullaa ishee baatee, feestaalii bichaadhaan of martee as baate. Waaqayyo yaa dhiifama nuuf haa godhu, karaa gaariitti isaan haa deebisu. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Viidiyoon kun har'a akkana.